Isaa jaraasanii nugustichinis jaraa ija keessa laalanii maalii ja'aniin amantaan haarawni baaftan tuni tan sababaa isiidhaan lammii teeysan dhabdanii kani karaa amantii teenyaatii isin seenini jennaaniin Jaafar keenya carraanoo fudhatanii. Allahu Allahu alla rabbii kiyya Allahu Allahu alla rabbii kiyya irkoo biraan qabu yaa rahmaanii kiyya irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya narraa furi rabbii beeyta rakkoo tiyya. Yaa mooticha na je'een Jaafar gaafii deebisu, yaa mooticha naa je'een Jaafar gaafii deebisu, nu if biraa hin baafne akka jarri odeeysu, Rabbi nabii nuuf erge kan karaa haqaa ibsu, kan haqaa fi baaxila gargarii nuuf babaasu, karaa nu irra turre waan nama gaddisiisu, sanamoota gabbaruu Rabbi waa sharraksiisu, gumnaa aadaa godhannee shanyii walii balleeysu, qabeenya walii saamnee jabaan laafatti tumsu, Rabbi ajjeeseen qalamin biyya baktii nyaachisu, abbaan ilmoo ajjeesee waan garaa si balleeysu, nu kana keessa jiru ifii bannee balleeysu, Rabbiin nabii nu ergee kan karaa nu garsiisu, erga karaarraa bannee kan karaan nu deebisu, ibaadaa Rabbii malee sanama hundaa dhiisu. Fira fi maxxanfachuu beelawaa fi nyaachisu, nikaan bultii jaaranii halaaliin jiraachisu, tanuma jennaan jarri roorroo nutti baay'isu, roorroon nutti baay'annaan baqa barbaannee dheeysu, akkasin nabiin Rabbiin hunjaa wanni baasu. Deemaa Habashaa dhaqaa je'een biyyattii faarsu, mootiitu jira ja'an kan rakkataa dhiheeysu, dhiratti roorrifaman ifiifis roorrisu, akkasi gama keeysan dhufnee roorroosan dheeysu, akkasi gama keeysan dhufnee roorroosan dheeysu. Allahu Allahu ala rabbii kiyya, Allahu Allahu ala rabbii kiyya, irkoo biraan qabu sima irkoon kiyya, kanaafi gama kee dheeysa rakkootiya. Erga yaada jaraati sirritti dhaggeeffate, dubbii qulqulleeffachuuf gaafii isaan gaafate, ja'eenii nabiyyummaa inni eessarraa argate, meera gaafii jennaan yoo waa harkaa qabaate, irra qara'e Jaafar carraa kana arkate, suuratul Maryam irraa gurra isaan buufate, aayattan kana kunoo aayatoonni filate. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Hoggaa kana dhagahee Najaashiinis rifate, imimmaan ija maree lafaa ka'ee dhaabbate, nuufi isin takkumaa ja'ee erga raawwate, dubbii kara jaraatti amma achi deeffate, simaa baluun barbaadu afaaniis dur barate, yaa amri ja'een jara zaalima kanaanarraa amrii fi Najaashiin kun wal beekan gaafa dura, deemaa nagayaan galaa hin kennuu isiniif jara. Osooniif na fiddanii dahaba akka gaara. Gaaddisa kiyya jala turuun harkattan narraa. Kaabinootaanis je'een deebisaa fi waan jara. Dahaboota isaan fidan deebisee fi jarara. Akkasit duwwaa bahee gadhiisee bahee moora. Jaafar faaniis je'eeni deemaa jiraadhaaf irra. Hin sodaatinaa, humaa naatu isiniif jira. Akkasit jarri lamuu jalqabee jiruu haara. Jiruu caayaa adliidha walqixa namni mara. Humaa ifirraan shakkan sodaa olola dhara. Naatu isiniif beekaa, asii miti as gora. Takkaa tasgabbiin garre santu isaaniif dura. Akkasitti jalqaban jiruuf jireenya haaraa. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu, yaa Rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu, yaa bareedaa kiyya. Narraa furi Rabbii beeyta rakkootiya. Amriin kun achii bahuu garaansaa dadhabate. Lammada deebi'ee maas himannaa dhiheeffate. Mee haalaallu ammallee maal wanti inni dubbate. Yaamsise jara, ammas jarris erga qubate. Yaa gooftaa koo ja'eeni, jarri kun osoo beeyte waan dhoysaniitu jira gaafii ati gaafatte. Waan saayyesuun ja'anii yoom takkaatuu hubatte. Iyyasuus Rabbii miti jechuun isaan hanqatte, gabricha jetteeniiti isallee arrabsite. Jennaan amma Najaashiin jarattiidhas gaafate. Jennaan amma Najaashiin Jaafaritti deeffate. Dhugamoo sobaa je'e wanni jarri dubbate? Jaafarilleen akkasitti deebisaa isaaniif laate. Wanni Ciisaadhaan jennu wama Rabbiin je'eeni, waan Jibriil nabi fidee nu himee nabiyyiini, gabricha Rabbiitii fi ergamaa isaa jennaani. Jecha Rabbiin koo darbee garaa Mariyam sanii, dhufiinsi Nabii Ciisaa tahumaa Rabbiitiini. Ammas Najaashiin dubbii jararraa gammadani, wanni Iyyasuus je'uuf wanni isin jettani garaa tokkorraa baatee takkittumaa isiini. Tanaa bakki Najaashiin itti ka'eef hawaasni akkam tahuuree booda mee haalaallu waliini. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu, sima irkoon kiyya. Kanaafi gama kee deeysa rakkootiya. Jaratti firraa oofee deemaa je'ee gaggeeyse. Deeme firraa, jarriinis fuula isaa duraa dheeyse. Jaafariif saahibban isaa ammoo ni gammachiise. Deemaa jiraadhaa je'ee waan Rabbiin jiraachise. Hoggaadha inni dubbii isaa san je'ee kaase. Iyyasuus ergaa Rabbiiti jechuu hoggaanni dhugoomse, abbootiin amantiidhaa warri taa'uu isaan marse itti aaree mufatee hawaasa itti kaase. Jarattiin itti ka'uu hoggaadha adda baase. Jaafar faayaamee dubbii keeysasii itti ibse. An jarri natti kaate, yoo Rabbiirra na aanse ni jiraattan je'eeni waan Rabbiin jiraachise. Yoon immoo hame ammoo, yoo Rabbiin har'a aanse, doonii qopheeyseef takka jaratti agarsiise. Yaabbadhaa yaa je'een bakka Rabbiin isin geeyse. Garuu immoo Rabbiin booda Najaashii irra aanse, tooftaan isaa milkaawee Rabbii irraa qabbaneeyse. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu, yaa Rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu, yaa bareedaa kiyya. Narraa furi Rabbii beeyta rakkootiya. Jara qabbaneessuudhaaf tooftaan inni baafate, Islaama uusaa fuudhee xalayaa barreeffate. Laa ilaaha illallah xalayaa katabate. Ciisaan ergaa Rabbiiti Muhammad illee dubbate. Xalayaa sana fuudhee qomatti maxxanfate. Akka namni hin agarre huccuu gubbaan uffate. Ummata wali qabee gaafii isaan gaafate. An bulchiinsa akkamii mee deebisaa naaf laadha. Deebisaa godhanii fi ati nama gaariidha. Garuu nu jijjiiramtee jijjiirtee amantaadha. Hin jijjiiramne, ani ololaa lakkisaadha. Maal jettan isin je'een bee waa'ee Ciisaadha. Ilma Rabbiiti jaaniin godhaniif deebisaadha. Anillee ragaan bahaa, kunoo na dhagayaadha. Anis dubbii tanarraan irrifnee takkittiidha. Ja'e harka isaa fuudhee qomarra kaayyachaadha. Jarriniis ni jaalata. Innis nama jabaadha. Sanumaa amananii galanii orihaadha. Dubbii fixuun humnaami aqlii fi hayyummaadha. Boodarra hariiroonsaa Nabii wajjiinis cimte. Rasuulallee yoonii fi ijaan arkullee baate. Xalayaan michummaadhaa jidduudha deddeebite. Kennaan adda addaalleen jidduudha ergamte. An sirraa hin gabaabsaa, dubbilleen nu dheeratte. Lubbuun seenaa himuumi wanni silaa na feete. Itti ishaaruuf malee osoonif naaf dubbifte. Dubbisii barbaadite yoo akkas ta'uu feete. Boodarra erguma Fatiin Makkaas dhihaate. Fatiin Makkaa dhufuufi waa xiqqoon isii hafte. Najaashiin akkasitti fuula Rabbii isaa kute. Nabiin Rabbii akkasi sahaabaadha dubbate. Najaashiin aakhiraman ejjee itti dhaammate. Obboleessa keessantu fuula Rabbii isaa kute. Irra salaanna je'ee irratti illee salaate. Salaatul ghaa'ib gaafas jalqaba salaatante. San boodaasiin salaanne achumatti dhaabbatte. Najaashiin akkasiin akhiraa fi tolfate. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya, Allahu Allahu alla Rabbii kiyya, irkoo biraan qabu sima irkoon kiyya, kanaafi gama kee teessa rakkootiya. Tana seenaan gabaabduun dubbisee siif dhiheeyse, hangaan hin danda'etti irraa siif gaggabaabse, suwara taabiciirraan hangana siif dhiheeyse, atillee naaf dubbisii xurreedhaan si garsiise. Seenaa bareedaan kuni wanni inni nu barsiise waa hedduu irraa barra, waan namoonni nu dhooyse, seenaa biyya teenyarraa seenaa namoonni dabse. Najaashiin hin amanne jawgaa seenaa meeyse. Salaatul ghaa'ibiihu isaantu jalqabsiise, sababa isaaniitiin nabilleen salaachise. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya, Allahu Allahu yaa bareedaa kiyya, irkoo biraan qabu sima irkoon kiyya, kanaafiin gama kee deessa rakkootiya. Arkimee kunoo amma seenaa biyya keenyatti kan qur'aana samiidhaa buufteetu jira dhiirti. Warra booyuutu jira qur'aana caqaseeti. Rabbiitu nuuf dubbate qur'aana isaa keessatti. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Walii fi beeku warri gaafasiisun dhugatti wal kabajuudha beekaa, waliifis kabajeeti. Wajjin jireenya beeku, wajjin jiruun ni tolti. Jarri dabre sun silaa abboota nuuf walooti. Waloo walii wallaaltee seenaa walii dhoysiti. Rabbi sin balleessinna warri olaantummaati. Dhiisi olaantummaatee dubbii waloodhaan tolti. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya, Allahu Allahu alla Rabbii kiyya, irkoo biraan qabu yaa Rahmaanii kiyya, irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya, narraa furi Rabbii beeyta rakkootiya. Ammallee dubbiin biraa wanniin arkee seenarraa, biitti teenya tun isiin jabduudha gaafa dura. Wal kabajaatuu jira abboota dursan bira. Biyya jaaramtuu turtus tan dabarteef bira. Hoggaan akkana ja'u wahiin jabeeysaa jira. Biyya teenya ja'aatii itti dhaadachuu bara. Toltus hammaattus biyyaa biyya jaalachuu bara. Namni jaalatu hawwaa jaalannaan tolchuuf xaara. Tana Habashaan kunoo seenaan sii tagaaf dura. Ahmadan Najaashiinis kana taarikhni dheera. Ammas wanni an ja'u tan hubadhu seenarraa. Abbootiin amantaa sun warri Najaashii bira. Qur'aana dhageenyaanii boo'ee jaalala siirraa. Warra kiristaanaa kan qur'aanni dubbateerra. Tokko Habashaa kunoo biyyuma teenya jira. Karaa abbaa isaa dhiisee maaf deema karaa bira? Manneen amantii gubee taarika faalaa jira. Maqaa abbaa arrabsee seenaa biyyaa jijjiira. Kunillee mokkorumaa fatanumatti jira. An dhaamsa koo gabaabsee gabaabsuu narra jira. Du'aa'ii teessaniin illee nan dagatina. Shanan salaataa keessan Rabbi waliif kadhanna. Rabbi nurraa qeebalee milkaa'uudha abdanna. Asitti gabaabbadhee kunoo tiyya hangana. Yoo Rabbiin jee ammas walumatti deebina. Ammaaf gabaabsineetii dubbii asi goolamna. Yoon kheyrii qunnamellee galata isaa galchina. Yooniifiin dogoggares lubbuu tiyyaaf sheexaana. Hanga walii deebinuu kunoo tiyya hangana. Wassalaamu alaykum, nagaya waliin jenna. Wassalaamu alaykum, nagaya waliin jenna. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu Alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu sima irkoon kiyya. Kanaafin gama kee dheeysa rakkoo tiyya. Allahu Allahu Alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu Alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa Rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya. Narraa fuudhi Rabbii beeyta rakkoo tiyya.